هيا جرجر تور رفتو تا يوتيوب شانل كياني باقي نقا كوتي سن جرتو مدي اقا هر يادتو قسن في دي افي تودا يعني سنسي اقي فتاني وان استانو تون تاني توكو برمسا رابرتو وانا كاسيس جرا يتاني تو رابرتو اني لما تامو يادنا مسانا ارقيل اقي فتاني وان تاو دعملو وان سنت اقامي barreessi jechuudha komantii irratti jechuudha otoo siin ta'e itoo waan akkasii sinirra gahee yookaan sirra gahee yookaan obboleettii kee yookaan firra kee irra gahee maal gootaaf yaadaan maal deeggarta maal gargaarta dubbiinsaa maallaqaan miti qarshiidhaan miti kan inni furamu yookaan kan inni hiikamu kanaan miti yaadaan mariidhaan yaada walii qooduudhaan hiikamachuudha dubbichi. Yaadichi jechuudha mudannoon nama sanaa jechuudha kanaafuu sirriitti dhaggeeffadhaati waan isinitti dhagahame waan godhamuudhaa qabu otoo si ta'eeti akka yaada keetti otoo yaanni akkasii sirra jiraate sirra gahee fira kee wayii obboleettii kee irra gahee maal mariisis ta'a jedhurraa ka'eeti yeroo dhaggeeffattan jechuudha tokko tokkoon keessan yaada keessan barreessaa. Kun kan isinitti achas bahee fi yaada isinirraa barbaachise jechuudha. Otoo siin ta'e maal gootu isa jedhamu tokko. Otoo si ta'e maal goota kan jedhu hin jiru sagantaan akkasii jira. Otoo siin ta'e maal gootu yaada akkasiiti. Kanaafuu mucayyoo wayiitidha. Mucayyoon suni kanaan dura jechuudha. Akka dhagee kanatti himtetti bara 2004 waan akkasiiti natti fakkaata. Ijoollummaadhaan jettee ijoollummaadhaan nama ani hin ginnetti nama hiriyaa koo hin taanetti maatiin na kennanii qubeelaa naa godhanii jette. Gita koo miti namni suni ani yeroo sana waggaa 2013 faan ta'a garuu nama sana faana qubeelaa akkan taasisu godhaniitu sirna qubeelaa naa raawwachiisanii firmaa jechuudha. Qubeelaa jechuun garaa garaa mallattoo mallatteessiti jechuudha. Kanaafuu mucayyoon sun yeroo muraasa booda nama sana durayyuu maatii walitti fidee fedhii maatii waan ta'ee fi naannoo baadiyyaa fa'aatti akkasumas baroota bakka 2000 akkuma jechuun waggaa itoo maxinnoon turiin jechuudha waggaa 3 arfan 5 kana reeffii fedhiin dubaraa fedhiin ijoollee gaafatamuu jalqabe malee duratti maatii dhumatu warra dhirsaa fi warra intala maatii lamaantu walii galee walii kenna malee fedhii jaalalli hin jiru ture dur. Innaa akka yaada mucaa kanaa hubadhettis maatiidha jechuudha kan yaada kana keessa gashee nama kana faana walitti fidee akkasaan sirna qubeelaa raawwatan taasise jechuudha. Mucayyoon kun yeroo muraasa booda nama kana faana yaadaa walii galuu hin dandeenye kun siniin jedhe. Hiriyaashiillee miti namni suni jaalallis ishee qabee miti kan isatti kennamte akkasumaan waan ta'eef fedhii dhabde yeroo muraasa booda walitti buutee bakka biraa deemte barumsa jalqabde. Naannoo dura jirtu sana biraayu harmeedhuma ishii sana biraayyuu baateetu naannoo biraatti barumsa dhaqxe eegalte jechuudha. Nama sana faana yaadan walitti buute malee wanti ta'e immoo akkuma jirutti jira. Asirratti yaadaddaa qubeellaan jira. Waan hundumtuu sirni isaan raawwatan hundumtuu jira. Garuu ijoolleen isheenii isa faana yaada waliin galles duras fedhiin qabdu waan ta'eef barumsa ishii iddoo biraatti itti fuftee barachuu deemte. Otuma barumsa ishii barattuuti kutaa 9 yeroo geessu nama sana faana gaa akkanumatti jiru walii siin dawwalanii walii siin dubbisanii qubeelaa raawwataniiru naannoo sanaan deemte iddoo biraatti barumsa eegalte kutaa 9 geesse. Dhaggeeffadhaa sirriitti jechuudha dubbiinsaa baay'ee wal xaxaa wayiiti. Kutaa 9 yeroo geessu iddoo sanatti nama faana wal barte dhiira faana jechuudha wal barte hin jaallatte amma gaa jaalala isa ofiishii isa ishee keessaa madde jaalalli humna waan qabuu fi jaalala isa ishee keessaa sanatu ka'ee nama jaallatte jechuudha. Maaliif jaallatte jechuun hin danda'amu. Duraanis jaallattee miti kana kan raawwatte maatiitu raawwachiise waan ta'eef isheen dhimma ishii miti jechuudha. Jaalalli immoo dirqiidhaanis hin ta'u jaalalli fedhii qaba ofiisaa fedhii qaba humnas qaba waan barbaadu barbaada malee waan warri jedhan maatii maal jedhaniif jaalalli
naman qabachuudha sin baa'een keessanii kam takka jaalalli sin qabeeyyuun beektuchuudha sin baa'ee ibsuu hin barbaachisu kana mucayyoon kun kutaa sagalii yeroo geessu nama biraa faana wal barteetu mucaa biraa jaallatteechuudha mucaa sana baay'eeruma jaallatte jaalaluma gadi fagoo wal jaallatanii sirriidhumatti wal jaallatan jechuudha kanatti himtetti kanaaf mucaa kana aani isa dhabuus hin barbaadu jette isa amma jaallatte jechuudha baay'ee jaallatte jechuudha utuma kanaan jirtuuti kudhanitti darbitetti ta'ee hin darbine ta'ee gaani hin beeku garuu biyya arabaa deemte barumsa immoo addaan kutte jechuudha qoramtetti ta'ee hin qoramne ta'ee yaada ishii naan ibsine garuu waa'ee barumsa ishii osoo hin taane amma yaada isaa itti isinii dhufaan jira jechuudha biyya arabaa deemte. Amma ergi biyya arabaa deemte waggaa arfaffaa ishiiti. Yeroo muraasa booda deebitee biyyattiin galti. Mucaa sana faana walii galtee dhumaan dhufte biyya arabaa isa lammata jechuudha. Itoo barattu ofii ishii jaallatte sana walii galteedhaanii otoo wal jaallatanii otoo waliin jiraniiti biyya arabaa dhufte. Erga biyya arabaa dhuftees hin haasa'u walii barreessu jireenya isaanii isa gara fuula duraa hin mari'atu wal maal akka gochuu qaban hin mari'atu gaafa galtullee waliin akka jiraatan mana tokkotti galaniillee haadha manaaf abbaa manaa ta'anii akka jiraatanillee baay'ee waliin mari'atanii ta'aniiru ijoolleen kun lamaan jechuudha. Mucayyoon kun yeroo muraasa ji'a lakkaamtutu hafaafi waggaatu hin taane. Jaajaatoon taane ja muraasa booda biyyatti galte jechuudha. Kanaafuu mucaan kun mucaa amma jaallattee jirtu gurbaa isa lammata jaallattee jirtu kanaan illee asti sirriitti naa dhaggeeffadha. Isa amma lammata jaallattee jirtu kanaan amantaan isaanii tokko miti. Isheen pirootestaantiidha inni ortodoksiidha. Mucaa kana wanti ba'aa guddaa gaaffii guddaatti ta'e yaada lamadha. Isinillee sirriitti dhaggeeffadhaati. Maal akka gochuudha qabdu yaada keessan hin ibsituuf jechuudha. Tuffachuutu hin taane arrabsuutu hin taane jaalala waan ta'eef ergatti galame immoo yookaan akka raanni sirraa'utu malama yookaan immoo bakka furmaata waan sanaatu malama malee amma yeroo kanatti yeroo nama cephaanis yeroo haamilee nama tuqanis miti nu hundu dubartii waan taaneef waan hedduu keessa darbineerra seenaa baay'ee dabarsineerra tokko tokkoon keenyatu seenaa keenya dubbannee waan nama leeyyaasisus jira waan nama gorsisus jira waan nama gaddisiisus jira kanaafu haamilee namaa eegaachuudha yeroo barreessitanii waan isheen gochuudha maltu gorsa kennituuf jechuudha kanaafu mucaa isheen amma lammata jaallatte kuni amantaan isaanii tokko miti ortodoksiidha isheen pirootestaantii nama amanedha. Garuu immoo ijoolleen kun baay'ee wal jaallatu akkanatti himtetti ifin isa dhabuu miti daqiiqaa tokkoof akkan irraa turu hin barbaadu jette innis nan barbaadu daqiiqaa tokkoof akkan isa irraa turu hin barbaadu jette. Erga biyya arabaa deemtes biyyattis qaamaanis wal faana turanii hiriyummaa wal biraa qabu erga deemtes miidiyaadhaan waluma faana jiru yaadaan jechuudha. Karoorri isaanii wal faana jiraachuudha. Garuu mucaan amantaa keenya inni jechuudha dhiiraa gurbaanii amantaa keenya bakka tokkotti fidanneetu wajjin jiraanna jedhe. Kana jechuunsa ortodoksii taatanaan jedhe jette. Isheen immoo ortodoksii ta'uudhaaf abadan fedhiin qabu ani amantaa koon gadhiisu ortodoksii ta'uu hin barbaadu tokko. Mucaa sana immoo dhiisuu hin barbaadu lama. Isinii galeera. Ortodoksii ta'us hin barbaadu siruma hin danda'us hin ta'us mucaa sanarraa immoo adda ba'ee jiraachuus hin danda'u jetteetti baay'een jaalladha jetteetti. Kanaafuu tokko inni duraa suni qubeelaa kee fudhadhu narraa waraqaa walii mallatteessinillee narraa ciccirii qubeelaa kee siin deebisaa duras fedhii koo miti jaalalaa miti kan itti galee maatiitu itti nagashee jedhee. Jennaan innillee qubeelaa isaas narkaa furachuu didee achumaan jim jedhee hafee. Yoo wal agarrallee miidiyaadhaan natti fakkaata kan isaan wal arganii wal baqannaa itti akka amaatiif abbiyyuutti wal baqanna malee anis isa arguun barbaadu
siruma nadneessa isan barbaadu argu wajjin dubbachuu seettisa abbaa qubeelaa duraaniichuudha. Mucaanni kun immoo ji'a muraasa booda gara biyyaatti ennaan galu isa wajjin naan jiraachuuf karoorfadheeras. Baqqa mana tokkotti faana galee haadha manaaf abbaa manaa taane akka jiraannudha kanani barbaadu jette. Garuummoo wantoonni kun immoo gaaffii guddaa ta'aniitu baay'ee na dhiphisaa jiru. Maal gochuun qabaa otoo siin ta'e maal gootu maal na gorsitu yaada maalii naa kennitu maalis yoon ta'e naa hiikama gaaffiin kun furmaata naa argata jetteeti. Tokko yaada isin isheedhaa akka gorsaattis haa ta'u akka komantiittis akka yaadaattis kennitaniifi tokko mucaan amantaan isaanii tokko miti inni ortodoksii isheen pirootestaantii. Otoo gara phee pirootestaantiin dhufeellee weel maalifi. Ani jireenya bara baraa keessaa bahitti gara abidda bara baraatti galii hin jedhuun kan isa caaluutu isa kana waan ta'eef jechuudha. Dura mootummaa waaqayyoo barbaadadha ani gaasisanii dabalama waan jedhu mootummaa waaqayyoo keessaa baate akka isheen abiddatti galtu hin barbaadus kanarratti anu yaadana kennaa fi hin ta'u hin jedha hin barbaadu anis. Iyyasuusiin dhiiste biyya lafaa yoo jireenya biyya lafaatti deebite homaa bu'aan argattu. Uumaa bura jireenyas miti bu'aas miti kun jechuudha. Lubbuu ishii ajjeestee deemte jechuudha lafarratti isheedhaa mijate iyyuu. Garuu mucaan sun immoo jaalalleen ishii sun otoo sababuma ishiitiinuu gooftaa kana fudhattee amantaan isaanii tokko ta'e innillee fayyee jireenya bara baraattis galee jira. Waan baay'ee fayyadameera jechuudha. Lubbuunsaas fayyiteetti tokko ishee faanas walii galanii mana tokko jiraatan haadha manaaf abbaa mana ta'aniiruun jedha. Inni kun yaada mataa koo isan komantii mucayyoodhaa kennedha jechuudha. Isa kan isa karaa koo komantii asumarraan kennee fi xumuruu barbaadeen yaada sanatti dhaga'amu gorsa isaa ta'u kennee fi ba'a isin immoo waan isin itti dhaga'ame waan yaaddan yaanni namaa garaagara waan ta'ee fi hin kennituuf jechuudha. Isa waa'ee qubeelaa sanaa mallattoo jedhame sana immoo yoo akkam xiqqaatee rigii qubeelaa naa godhe waggaa sagalii jetteetti. Waggaa sagaliidha. Kanaafuu namni kun yookaan waggaa sagal kana yoo taa'ee waan eegu natti hin fakkaatu akka yaada kootti yookaan inni yoo dhiirri baay'ee uumamaan dhiirri kan waggaa sagalii ji'a sagaluun taa'u inni keessanuu beektu anarras waan ga'e jira dhiirarra sababa dhiiraatiin jaalladhee dhiisee deeme waan inni na mudate jira. Waggaa sagal keessatti immoo yookaan namni kun otoo mafuudhuu baate alaayyuun dhashe jedhee yaada. Dhiira dabar waggaa sagaliidha mooti. Akkamitti danda'ama kun? Dubartoonni illee biyya Arabaa jirus mana Arabaa keessa jirus bakka ofii taqoxaaxxaranii jiraachuu hin danda'u. Uumamaanis dubartoonni baay'ee seef of gochuu hin danda'u jechuudha. Kanadha jechuudha. Inni waa'ee qubeelaa, inni waa'ee namicha isa duraa akka kootti baay'ee nan dhiphisu. Tokko fedhii ishees miti duraanii umuriin ishiillee hin daangessa. Otoo mana murtiitti himattee bara sanaan kaastee isa himattee mallattoo sanarraa haa buusu jettee waggaan sunu daangessuus hin danda'a. Waggaa sagal waan ta'e waggaan isaa ekspaayardii irratti gochuus hin danda'a. Umurii isheen itti kennamte sunis hin daangessa. Seerri dubarri tokko waggaa 13-12 haa mallatteessitu hin jedhu mallattoo. Ofiishii miidhagaa kun yaada warra durii warra maatii waan ta'eef kana manni murtii illee too himatte hin kuffisa jechuudha. Kufaa godha. Kanaaf inni kun ishee baay'ee hin yaaddessu jedheenii karaa ishee jajjabeessa. Isa kanaaf ittiin dhimmiin hin jedha. Tokko namichi yoona wayirra geera fuudheera ashuus danda'a fuudhuus danda'a hiriyaa qabachuus danda'a. Akkanumaanuu dhiisuu danda'a jechuudha. Otoo karaa seera deemtes qulqullinaan ni barbaada. Irra haa buusuu uumaa tokko bakka waan qubeelaas waan maalis waan maalis ofirraa buusee waanuma bakka waan na dhiphisu tokko hin barbaadu yoo jettee himannaadhaan gaafatte iyyuu manni murtis kufaarraa godha. Namichi iyyuu bara hamma kana booda waan ishee dirqisiisee si jaalladhee jaalalli keenya keessa jira jedhu natti hin fakkaatu akka kootti akka dhiira tilmaamuttis inni kun kanadha. Garuu inni baay'ee natti dhaga'ame na gaafi natti ta'e waa'ee amantaa isaanii lamaanidha. Garuu immoo
imbe ku garu si wan jettan jeda anjedera wanen komanti kenu fis kenera jechuda amanta sani gara to kotti akka fidesan jejjabe suda male addani si basunni hindenda malif jalala wante jalala addan basuda addan bahamu walitti fidamu danis walitti fidamuchu isilama walin taatan jechuda walitawu intaani jedame hafundenda walitaatu yo jedame walitawu jechun hindenda amgaru akkamti gara to kotti fidamada sakana malaysia ni si isa isundanda ujetetti baena turfa jetetti baen jalla jetetti innis baena jalla ta jetetti ya ni chi canada calisteni laltani madage fatani isinati ya da barresa malifi mucamsun nandu bisetetti komantina laletetti yaada nama isa gara baaye isa gara wal fakkatu isa furaddeni murte fadda ette malif yaani baaye ni wal fakkatan iyaate dubbichi sumataachu umni sa sumataachuda tilmaamni saachuda kanaafu isin waan isinitti walaltani zontane yero dagge fattani waanti kun akkas gochu tuta akkastota e fi isheeda gaarida waan jetten waan isinitti dagahame mucayyo dhaabarreessan sinin jedha Galatoma, bye bye.